Surprise kan biraa Sumayyaan badhaasamuu fi dhageessaniitu badhaasni akka qophaa'aa jiru dhageessaniitu qaama jabduu hordoftoota yoo dhageenyetti aanu sunitti ni maka badhaasni qophaa'ee jira jechuudha. Warri garee ishee jechuudha warri ishee hordofanii warri nigistaa jedhanii nigistii baasanii maqaa nigistii sana baasanii fi gareedhaan ishee badhaasuuf jiru jechuudha. Badhaafamuu qabdi hojii akkasii hojjettee nu boonsitee nu kabajjee bakka gochaan agarsiistee tagbaariidhaan himaatoon dubbateen otollee umaan tokko hin dhagaamiin gochaan waan agarsiistee badhaasaidha jiru. Sinoma ettaniire nagaa sinii baatoo kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa ku galata waaqaatu baga jiraattan baga har'a geessanii edda yaanni iddoo sana jiru jecha siif dhabnee jedhanii jecha ittiin siif sinu hin qabnu jedhanii haga ammaatti dubartoota jajjabduu dubartii jajjabduu jechuun bakka jagna jechuun jabduudha miti akkasii baay'ee argine hankee garuu addadha. Tilayyaallash jedhanii ankee garuu addadhaa gochaan agarsiistee kanaafuu siifimmaa akkasumatti jecha qofa afaan qofa yookaan komantii laayikii barreeffamni qofti siif gahaa miti badhaafamuu qabda badhaafni ishii qophaa'uu qaba jedhaniitu jechuudha qophaa'uu jechuudha. Amma gaa hin badhaasummaa innire isaan qalaalii nama badhaasan akkamitti badhaasu seetan deemanii ijaaramu deemanii garee ijaarratu deemanii guruppii ijaarratu kaazaan miidiyaa irratti ol baasnee si badhaas namooti hundumtu akka argutti jarri warri reebamis warri hidhamis warri kaanillee hundumtu akkas ilaalutti si badhaasna jedhanii jiru jechuudha. Gaafa badhaasni sun ufuu akkam taanare garam seen eessa seennaan jedhe amma sini ayyuu fi bunii qofaa hidhameetuma miseetanii kolfa bittuu kolfitee kolfa bittuu kolfitaa jedhe namichi ayyuu bunii qofa hidhamee se'ina ayyuuf bunii qofa reebameen se'ina amma baay'ee tokko nama aarsachuudha gara isaanitti jijjiiranii gara badhaasaattis geessaa jiran jechuudha. Gara isaanitti jijjiiranii I think wanti kun akkanatti miti kan jalqabe isaan garuu bakka maal gootare kan isaanii waan ta'eef isaan yoomiyyuu taanaan wal deeggaruu harka walirra qabu waan akkasii hin jiru waan akka kana hin jiru jechuudha. Akka kan keenyaatti gara keenyatti immoo wal deeggaruun hin jiru wal keessa dhaabbachuu jira. Keessa dhaabbatta afaan keessa dhaabbatta bantee keessa dhaabbatta malee hin deeggaramu jechuudha. Innaa akkasittiin kabajamtoota keenya qophiin kan biraallee jira kan badhaasaallee jira jechuudha. Kan isoo umaa isheen dubbatiin waan tokko hin doorsisiin itoo fokkoraa tokko akka ayyuu kan nan dhufa karaa wanti godhen በቀይ ባህር አርጌ በድሬዳዋ አርጌ የመንን መጣለው ኤሮሰን nu baha nu tawaat akkasheen jettee yeroo meeqara deddeebitee dhufee achitti maal si godha maalin si godha sin ajjeessa akka too hin jedhin to'axis hin jedhitoon dubbatiin isheen na eeggadhu qofaa itti na eeggadhu atisi isheen sunis jetteen bakka raawwisa qofa argine jechuudha. Kun immoo isaan biratti hojii guddaa hojii jabduu ta'ee argameetti jira. So namuma abbaa fedhe iyyuu badhaasaa oolumti isaa walitti qabamanii abbaa fedhe kunoo nama olii gaddeemee bashannanuu nama sargii godhatu fa'a birrii sassaabanii birrii kennuu warqii bitumti. Kanaaf jabduu kanaaf immoo isaa ooltu ta'a jedhamee jira jechuudha. Gaafa sana immoo waan ta'u kan beeknu iddoo deemnus hin beeknu suma teenya garuu oduu odeessuu moo inni sun afaan keenya jira waan maal godhaa afaan jira waan ta'eef uma odeessinaan siniin jedha. Dhugaa dubbachuuf garuu ayyuuni akkanatti waan sodaallee hin qabdu sodaan tokkollee hin qabdu yaa'u garuu namni immoo jechuudha namni immoo malaayyoo sitti dhufe even siidhumti lubbuu kee humbaasa malaan jechuudha malaan tooftaadhaan yoo sitti dhufe latti si godhee deemaa jechuudha. Garuu fuulaa fuulatti ifaa ifatti kottu dhufaan jira gadi bayi kunoo lalaalaa taasin jira kottu jedhee akkanatti fuulaa fuulatti wal waamitaanan waan tokko hin jiru jechuudha. Tokko gadi hin ta'u jechuudha namni kamuu kamii gadi hin ta'u bakka
ofirraa yoo mo'uu dadhabe ofirraallee ni ittisa. Naayyummoo hin beekna. Gootummaa ishiillee hin beekna, jabummaa ishiillee hin beekna. Garuu gaafa namni malaan akkanatti siistamiidhaan sitti dhufu eenyuyyuu kufa. Naamani eenyuyyuu kufa jechuudha. Malaan suuta mandara keessa deemanii, gola keessa deemanii, jala deemanii nama hordofu taanaan dheera basmaam eenyuyyuu hin ufa. Garuu fuulduratti nama waamtee kottu wal gaafanna jettee fuulatti taanaan maal harka lama qabdi kalas. Dubartiidha. So inna akkanatti yaadaan siniin jedha. Akkanatti yoo gatta'ame ilaalame dhugaan isaa yoo ilaalame akkasidha. Sireessi isa kolfinus bashaan utuu hin taane dhugaa yoo ta'e sireessi dubbii yoo ta'e akkasidha. Tokkoffaan immoo isaan hojiidha se'anii dhugumattuu hojii hojjetu. YouTube'inis hojiidha. Mastaawaqaanis hojiidha. Kuna nama hundumtuu mastaawaqaa hojjeta. Namni amma akkam fataa'ee konkolaataa ashkarakkaru hunduu mastaawaqaa hojjeta. Baay'ina warri miidiyaa jechuudha. Namoonni miidiyaa. Annaa hojiin immoo karuma namaa dhufa. Waan isinii galuu qabu birriidhaaf duuti hundumtuu birrii hojjeta. Namni kamuu birriidhaaf hedduu aaramti nagarre. Bahaarri kan dhimsee nyaatu birriidhaaf hojiidhaaf bahin hojiidhaaf na birriidhaaf namni kamuu eessayyuu kan deemu kan taa'aa bulu kan arrabsan kan maal jedhu kan TikToker saat 20 80 40 meeqa ta'a hundumtuu kan lallabu birriidha. Bakka kunis immoo birriidha. Ayyuun birriidhaaf duute. Birrii hojjettanii qammastee immoo laalle. Isheen wayiin qabdu hin beektu. Wanta isaan beektu dhuguma dubara intala durbaatti dubbate waan shakkamuyyuu fakkaatu hojii dhuguma hojiidhaaf nu barbaadde se'u baqa dubaradha moo nama tokkodha isaan immoo lamadha waanumti isaan shakkisiisu hin jiru kaameeraa waraabamaa jira kana gidduutti wanti tokko nurra gaa jedhanii abada waa yaadamiti sootoo shakkutee qe'ee isaanii keessattuu qottol seenin jedhan balbala mana isaanii keessattuu kanan godhan. Indaa mucatti maal jetti ala kanatti ilaallaa itti ala kanattisti hojjenna ala kanatti ilaallaan naafin ilaala baraasee jechuudha. Ala kanatti hojjenna bakka poolii kanatti xiqqoo ishee hojjennan indaa isaantu dideeyyuuti. Ayyuu dide alatti lakkii ol seennee maaliif hin hojjennu waraabamas waan ta'eef ol seennee maaliif hin hojjennu kana jechuun iftoominadha bakka waan tokko akka hin jirre duubasaa hojii qofa se'aa jirti. Kanadha anayyuusuu ta'e baay'ee namni tokko soo fayyoo akkas hojii laxxaxxee deema abbaate. Kun garuu barumsa hunduma keessaniif haa ta'u. Nama kamiifuu barumsa haa ta'u laala akkas jedhame namni dhaabama ta'us hin jira. Namallee hin barsiisa viidiyoon kun dhugaa waaqa. Namni namuma tokko sitti ergee hojiidha siin jedhee waan barbaade sirriitti raawwachuu danda'a. Amantee nama faana iddoo wayii dhaquun abeedan. Qofaa kee keessattuu yoo namni si faana jiraate aade nama qabda taanaan namni si bira jiraannan umaamti garuu qophaa makee tol jettee iddoo ta'etti namni si beellame bakka wayii kottu iddoo kanatti hojii hojjenna kottasitti viidiyoo hojjenna kottasitti piraankii hojjenna siin jedhannaan shakki abbaate qophaa kee xolattee hin deemin argite ijoolleen kun buniif ayyuun hojii qofa malee kan isaan xiyyeeffatan birrii qofa malee waan dhufu duubaa waan jiru hiyyaanni humaa tokkollee bakka salphina hamma kana sobee kutee too yaadu ta'e mucatti ofitti butanii bilbilan kaasanii beellamaan qabatanii dabalata qeetti balbala irraa bananii mana keetti olillee hin seensisanii jechuudha. Kana ilaaluu qabduun siniin jira. Anyways humaayyuu miti yoomiyyuu immoo goonni akkasumadha goota kan ta'e akkanumatti daffarama no matter.